Pirezidaantiin Ameerikaadhaa Tiraampiin gaafa aangoodhaatti dhufu nama nagayaati. Addunyaa tana guutuu nagayaan buusaa je'eeti jira. Fakkiidhaaf Itoophiyaadhaa fi Masrii jidduutti nagayaan buusee, Rwaandaa fi Koongoo jidduutti nagayaan buusee, biyya karaa Eshiyaa kana Kamboodiyaa fi eenyuutti nagayaan buusee, Hindiidhaa fi Paakistaan jidduutti nagayaan buusee, Israa'elii fi Falastiin jidduutti nagayaan buusee, je'ee waa hedduu dhaadachaa jira. Nama nagayaa jechaa jira. Garuu nama nagayaa ta'uun isaa hamma dantaan Ameerikaadhaa hin tuqamnetti. Ilaali nuti waan jechaa jirru nutis siyaasa addunyaatti waliin deemuu barbaachisaadha. Hamma dantaan ta'e hin tuqamnetti nagayni ka jiraatu hamma dantaan ta'e hin tuqamnetti. Amma Chaayinaan yookaan Iiraan naannawa Ameerikaa bitaa kana guututti Laatiin Ameerikaa kana guututti dhuunfatanii jiran. Keessattuu Chaayinaan. Amma Hugo Chavez nama jaantu ture. Hugo Chavez kuni maal jedhaniis ni himaga. Yani nama warraaqa yani madaraka gubbaa dhaabbatee sa'a 7 sa'a 8 haasawu akkuma Fidel Castroodha. Kabiyyi beelaan dhumu jirtu inni sa'a meeqa haasawu. Uummata maal jedhan? Qasnaa nyaannu qasnaa quufnu imperialistii addunyaadhaa Ameerikaadhaatu kana beelaan wallaalaan nu fixee yani biyya tana beela keessa hin baasaa uummata kana barnootanii cimsaa wanni jedhu hin jiru. Hugo Chavez nama akkasiititu Venezuela qunnameen. Ummata guyyaa guyyaan haasoo itti godhu haasoo musaa kana itti gurgurachuu malee ummata kana waan takka illee godhaadhaaf hin turre eega inni du'ee booda eenyu dhufe kan amma qabamee New Yorkitti hidhaa jiru kanatu dhufe kunis isa daraniiti. Shufeera otoobiisaati. City bus jaaniini shufeera otoobiisaati. Gaafa ummata kaakaasuu fedhee otoobiisaan walitti guree dhaabbatee itti haasa'uu qofa bu'aa qabu malee nama biyya san guddisuudhaaf hamman takka qooda gumaachee miti. Waan inni isin himu keessaa Venezuelaan bara 5 dura nama miliyoona 34 qabdi. Arraa nama miliyoona 28 qabdi. Namni biyya galakkisee yaa'ee namni Ameerikaa galee kaan Nikaraagaa wadha galee kaan irraa yaa'ee biyyummaa isaa lakkisanii biraa yaa'an. Maal godhe inni diraaga yani warra Ameerikaa Laatiin Ameerikaa kan hedduun isaanii diraaga tolchinee gurguranii warri diraaga kana bitummaas Ameerikaadha. Keessattuu gurraacha Ameerikaadhaa kuni mootummaarraa deeggarsa waayifara argata hin dalagatu waan argatu kana diraagamatti fida. Saniifuu diraagni machi dhufu kuni waggaa waggaatti nama hedduus ni ajjeesa, nama hedduus ni laamsheessa, qabeenya hedduudhaas ni barbaadeessa. Saniif Ameerikaan yeroo garagaraatti jara kanarratti dhiibbaa oofaanii amma nama amma dheengadda qabame kana amma qasalee dhamuun barbaadu dhugatti nama biyyaaf yaadu fakkaata qaamuu isaa guddina maal fakkaata. Garuu Ameerikaan maal godhe namni kuni Chaayinaa wajjin qunnamtii tolfatee jira. Biyya isaa fayyadurraa ifii fayyadamuudhaaf tattaafachaa jira. Uummanni isaa biyyarraa baqatee Ameerikaa guutee jira. Ameerikaan gara kana dhiibbaa cimaa keessummeessaa jira. Saniif isa kana aangoorraa kaasuun barbaachisaa akka ta'e Ameerikaan irratti hojjeteen. Eenyuun irratti hojjeteen? Jeneraalota hooggantoota biyyattiin qabdu waliin wal ta'eeti Ameerikaan irratti hojjeteen. Akka Ameerikaadhaatti isin hundinuu duulli isinirra gaggeeffamee aangoon teessan kollaabs taatee barbaadoytanii biyyi teessan biyya mootummaa hin qabne taatee akka haayitiidhaatti jiraachuu filattan moo pirezidantii biyyattiidhaa fuunee nuti wanna geessu filattan waan jiru mootummaan Ameerikaadhaa jira amansiiseen. Yani waan amma miidiyaadhaatti amma duran dubbatamaniin isin himaa jira. Jarri biyya bulchaa jiru jeneraalonni waraana gaggeessan, ka humna qilleensaa gaggeessan, ka humna lafoo gaggeessan, ka humna galaanaa gaggeessan hundinuu pirezidantiin Venezuelaadhaa Ameerikaadhaan fuudhamee deemuu keessa harka qaban. Eega Ameerikaan seenee Venezuelaadhaa isa fuudhee deemee booda itti gaafatamaa raayyaa ittisa biyyattiidhaa gabbahee biyya teenya daangaan silaa ni kabajamaa biyya teenya birmadummaan silaa yoo cabee hin hayyamnu maal wayitayyu anni rifaniin ajaa'ibe. Yani akkasi yani biyya addunyaa sadaffaa keessatti haasa'u gurgurachuudhaatu jira. Osoo uummataaf waan takkan goone haasa'u gurgurachuu. Amma itti aantuun amma gabbaatee Venezuelaa yookaan du'a jettu tuni eessa jirti gaafa Ameerikaan dhufee pirezidantii biyyattiidhaa laqaaqee fuudhee deemuun. Saniifuu hoogganoonni biyya sanii guutuun Ameerikaadhaa wajjin walii galanii maal godhan namichi qabame akka nama godhanii biyyattiin akka kollaabsi hin taane hooggansi
itti wal jijjiiree akka biyyattiin deemtu godhaniin amma waan ta'een isiniin Venezuelaan barmiila miliyoona 300 baaftiin biliyoona 300 yani Saudi Arabiyaan barmiila isaanii gabbaaftiin yani kuni jarri gaazaan tokko fara jira Ameerikaan wanni isa kana fuudheef mootummaa isaan hoogganamtu wanni asi jaareef jiddugala bahaa biyya batroolii yookaan gaazni addunyaa guutuu irraa oomishamu itti lolaa ta'uudhaaf deema. Saniifuu Ameerikaan gaaza cimaa biyya guddoo gaaza oomishu tokko dhuunfachuun dirqama ta'ee argame. Maaliif? Dinagdee Ameerikaadhaatiif. Saniif dhaqee pirezidaantiin naannichaa fuudhee arraan tana batroolii Venezuelaan qabdu guutuun guututti harka Ameerikaatti galee jira. Tiraampiin amma guyyaa lamaan dura gaazni Venezuelaadhaa wayita gurguramu akkaawuntii uummanni Ameerikaatii fi uummanni Venezuelaadhaa ittiin fayyadamutti maalinni kun seenaa jedhee jira. Warri Venezuelaa guutuunis kana hayyamanii jiran. Yani amma fakkiif itti aantuun pirezidaantii Maarotoodhaa gabbaatee lakkii akkasii miti malee kan dhugaan seenaa. Saniifuu Ameerikaan Venezuelaa guutuun guutuu dhuunfatee jira. Sababni dhuunfateef maali? Maaltu tahamuudhaaf deema? Waan ta'uu deemu kun ammas argaa jirtan. Iiraan. Iiraan batroola oomishtii addunyaa tana guutuu yookaan Iraaqitti, Yamanitti, Suuriyaadhaatti, Lubnaanitti warra Ameerikaan lolan jaartee Ameerikaa irratti yookaan Israa'eel irratti dhiibbaa cimaa oofaa jirti. Sababii dinagdee qabduuf. Gaafa 2024 keessa lolli Israa'eel fi Israa'eel jidduutti ta'e Iiraan takkaa akka namni Israa'eel weeraran beenetti Israa'eel weerarteen. Saniifuu Iiraan mootummaan arraan tana Iiraan hoogganaadhaa jiru guutuun guututti kararraa maqee mootummaa Ameerikaadhaan hoogganamtu Iiraan irratti muuduudhaaf haal dureen xumuramee jira. Venezuelaa irratti aanee qaamni lolli irratti gaggeeffamuudhaaf jiraatu Iiraan. Qaama sadaffaa jira sanillee isiniif himuu jiraadha. Iiraan irratti mormitoonni rivoluushinii yookaan warraaqsi mootummaan kun duraa bu'uu qabaa jiru eegalee jira. Arra guutuu biyyattiidhaa keessatti intarneetiin muramee jira. Intarneetiin beektan intarneet addunyaa tana guutuu warra dhihaarraa hin namuutu fudhatee jira. Namni intarneetii fi uummate hin jiru. Addunyaa sadaffaadhaa keessa jira waan ta'eef. Intarneet bahara keessa dabreeti addunyaa guutuu fudhaqaa jira. Saniifuu intarneet arraan tana Iiraan irraa guutuun guututti muramee jiraan. Iilan maaskiin Starlinkii waan qaba satalaayitii samiidhaa qaba kan intarneeta hojjetu. Arraan sana uummata mormitoota mootummaa irratti finciluuf san hayyameef intarneet isaan ni qaban mootummaan hin qabu. Saniifuu mootummaan Iiraan hofuu gaafa hofee immoo mootummaan Iiraaniin yookaan Ameerikaadhaan deeggaramtu Iiraanitti ijaaramtee batroolli Iiraan harka Ameerikaadhaatti hofuu addunyaan kan deemuuf kana. Tiraampiin kan deemuuf kana. Inni sadaffaadhaa Suudiidhaaf deeman. Suudiin akka hundi keenya waliin yaadannu bara bulchiinsa Tiraampii gaafa lolli Raashiyaatii fi Ukireen eegalamu Raashiyaan batroola qabdi. Sadarkaa addunyaatti batroolli isiidhaa ulfaataadha. Batroola Raashiyaa kana irratti laamsheessuudhaaf gatiin batroola gadi bu'uu qabaa jee Ameerikaan ajaja baaseen. Gatiin batroola yoo gadi bu'ee Raashiyaan batroolli isiidhaa gatiin gaccabaa humna waraanaa Ukireen irratti oofuudhaaf dandeettii hin qabdu. Saniif eenyu gaafate? Dubee fi Suudii gaafateen. Suudiin chaawush kal jetteen. Yani imma Baayiden aangoo Ameerikaa irratti dhabee kufuun isaa sababni guddaan Saudi Arabiyaadha. Tiraampi dhufuun ammaas guddaan sababni Saudi Arabiyaadha. Maaliif? Baayiden kutu qaba, Tiraampi dhufuu qabaadha. Tiraampi gaafa dhufu jala galatoonfatee dhaqee maallaqa hedduu irraa fudhatee garuu Ameerikaan biyya Tiraampiiti. Biyya Baayidanii? No. Ameerikaan biyya Ameerikaanotaati. Biyya dhaabbilee Ameerikaadhaati. Biyya Koongireesii, biyya White House'iti, biyya CIA'ti, biyya abbootii qabeenyaati. Ameerikaan waan isin beekamtuuni kambaaniileen gurguddoon meeshaa waraanallee oomishan kanneen mootummaan Ameerikaadhaa dirqama addunyaa tana guutuu bakka loliin jireen lola kaasee akka jarri meeshaa oomishan godha. Kun maaliif tooftaan yani uummata fi jiraachisuudha. Namni uummata fiitiif yaadu akkasi addunyaa wal fixxee wal dhiiftee sun dalagaa isaatii miti. Nama meeshaa bituun feene Ameerikaan ifi bira dhaqee meeshaa akkana qabnaa jedhee meeshaa wajjin walii galee dhufee kaampaanii tanaaf kannaaf.
kasi kambaniin amashan amajjaa keessatti hojjattee meeshaa san dhiheessii gooti maallaqa eenyurraa fudhatti Ameerikaarraa fudhatti yani kambaniin Ameerikaadhaa tokko kambaniin meeshaa tolchu Suudi Arabiyaa dhaqee wajji walii gala lakki ka wajji walii gala mootummaan kambaniin eenyu wajji walii gala mootummaa Ameerikaatti wajji walii gala akkasitti namni wal jiraachisaa deema saniif Amirri Suudiidhaa Mohammed bin Salmaan batroola Ameerikaan Raashiyaa ittiin laamsheessuudhaaf gatiin akka gabbuutu barbaade gabbuusuu diduun yani ajaja Ameerikaa fudhachuu dida jaama. Saniif ajaja Ameerikaa fudhachuu diduun maal fidare Ameerikaan boru yookaan iftaan harka namicha kanaa yoo mudate Ameerikaa irrattuu namichi kun dhiibbaa fiduudhaaf jiraata. Saniifuu badiila isaa yani batroola Suudiidhaatti waan nun haajamsiifne dura uummachuu qabnaan tokko Venezuelaa irraa tan uummatan Arawani sunu bacis addunyaa sana guututti batroolii rakisuudhaaf jiraata. Qamaan tana qaalawee keessa dhaqasan Ameerikaan batroola Venezuelaa gaafa dhuunfate guututti warshaaleen gaaza oomishan kan Ameerikaadhaan hoogganamu Venezuelaatti gaafa hojiitti hiikame batroolii rakisuudhaaf jiraata. Itti aanee Ameerikaan gaafa Iraan dhuunfatte maasii batroolii daran rakisuudhaaf jiraata. Eenyu dha'uudhaaf deeman? Suudiidhaa fi Raashiyaa. Saniifummaa qaamni sadaffaadhaa kan Venezuelaa Iraanitti aanee kufuudhaaf jiraatu Suudi Arabiyaa jedhamaa jira. Maaliif? Suudi Arabiyaan waliigaltee Ibraahimiyyaa jedhamurraa qooda fudhachuu diddee jirti. Waliigaltee Ibraahimiyyaa jechuun amantii Yahudaadhaa, ta Kiristaanaa, ta Muslimaa, abbaan Nabiyyallaahi Ibraahimi. Yani nuti fakkeenyaaf nuti Musliima. Hoggama attahiyyaatu teenyu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala aalihi kama sallayta ala Ibraahima وعلى آل إبراهيم جنامي يا رب نجيا في مودمة نبي محمد الربوسي في آل ساترة اللي بوسي أكا نجيا في مودمة نبي الله إبراهيم في آل ساترة اللي بوفتتي جنة يعني معناها أمانتين تانية أبان يعني إبراهيم جتون خليل الله جتون أبانين إبراهيم ورنا سنتي فيس أكسم ورنا يهوداتي فيس أكسم سنفو هردفتت أمانتي خنا سدين بكتكت ولفنه أمبريلا تكوجلتي جارو خجو أمريكان أو فناجر أمبريلا خنا خيسة خسين إسرائيل تاكا مصر لاما أردن سدي إمارات أفور بحرين شان موروكو جه بي جانكون ولي قلت إبراهيمية خيسة سنتي جرتي سوميلاند دلاتو سينو رفجرات جاماجر سعودين كان سينو دي الدين سنيفو سعودين كان سينو دي دو جالا أمالي غافة بايدن بيبولشو غازة سيدا رخيسة دي دي أمريكا رتي يعني أجيج أمريكا فراتشو دي دي سواء كان راشيان أكتروغو توانتهف إسينيسي سدفارتي خفور أفجراتي سنيفو فنزويلا حل إسيلا خرافكات أمريكا نفهمته إتعاني إيراني تلهم فتمون أفجراتا إتعاني سعود عربية